jarri shororkeessummaa oofaa jechuu har'aas boruus sirna dur deeffatu barbaadaa jechuu maaliif sirni dur isaanidha jala murtanii wanni beekuu qabdan yaa Oromoo ka hubatte irratti itti xinxaltee kan laaltu yaa Oromoo kan hubatin ilaalchi jaraadha maali ilaalchi jala አንድ ኢትዮጵያ አንድ ቋንቋ አንድ ሃይማኖት fiizika sammuu duraan qaban san irratti duubatti deeffanuudha kan bahu manni hidhaa namni hin beeka kanaafu rakkoo dubartootallee kan hidhame jechuudha dubartii bakka maqaa waa takka ragaa malee waggaa 3 hidhaman mee ragaan isaanii maal hojjetan hin jiru hangamma sheeka ajjeesan shani ajjeefne jammale sheeka ajjeefne jan miidiyaa jara hordofa miidiyaan isaanii kijiboo isaan kijiboo gaggeessan isaanii kijiboo dhaabni isaan hordofan kijiboo shororkeessitoonni faanoo kijiboo ummata kijibarraa bilisan bahin godina Walloo Oromoo tana karaa bananii ummati Oromoo Walloo bobbahee akka galu godhuu hin dadhabameeti miti shiratu duuba jira shirri kuni ummata Oromootiif illee ifa ta'uu qaba jechuudha rakkoo Oromoo Walloo kana keessa jiru ummanni Oromiyaadha guutuun akka nuu dhagahamu akka biraan nuu geessan ummata Finfinnee irraa Saawud Arabiyaa irraa biyyatti galanii Finfinnee kana keessa illee taa'aa jiran karaa ittiin galanii dhabanii namni tokko 20 kaffaleeti Oromiyaa keessa sheenee iyaalama jechuudha 30 40 namni madaahe karaa birrii 10 takkaati 20 kaffaleeti Adaamaa hospitaal dhaqanii yaalaman namni keenya jechuudha. Dhumarratti ummata Oromoo fi Oromiyaaf ummata quuqama dhala ilma namaatiif qabaniif akka dhumaatii keenya isinitti himnee jirra akka rakkanne rakkina keenya agarraatis hin dhageessanii ammas dhaggeeffatuuf jettanii boruus hin dhageessanii hamma Oromoo Walloo furmaata argatu. Hayyee daawwattootan keenya baga nagaan dhuftan gara Qubee TVdha. Maqaan kiyya Sayyid Ahmad jedhama. Naannoo Amaaraa godina saba Oromoo Walloo Kamisee irraahi. Aanaa Jillee Dhummugaa sadii Makkanna irraahi kan dhufne. Baga nagaan gara Qubee TV dhufuu keenya gammachuu guddaa nutti dhagahamee jira. Isinillee galatooma. Maqaan koo Umar Haydar jedhama. Godina addaa saba Oromoo Walloo Kamisee aanaa Jillee Dhummugaa magaalaa Sanbata irraahi. Galatoomaadha iddoon itti dhaladhes garuma godina Walloo akkuma nama dubbadhe kana haalli nageenyaatii fi haalli jireenyaa baay'ee rakkoo keessa jiranii gara godina saba Oromoo Walloo kana keessatti rakkoo adda addaatu uumamaa jira yeroo ammaa kanatti fakkeenyaaf karaa irratti namni bobbahee hin galu bitatee hin galu gabayaallee walitti bu'uun hin danda'amu haala rakkoodha gara naannoo Amaaraa kana keessa godini teenya kan itti argamtu finxalayii faannoo jedhamuu fi warra amma shiftaa hidhatee bosona galee bosona kee ta'anii uummata doorsisaa jiran kanaan sababa saniin karaan Finfinnee irraa gara Walloo deemullee cufuudhaan gaafa 16tti kan labsiisan baasanii karaa Daseerraa gara Kamisees kan deemu haala kanaan karaan konkolaataa kanaa cufamaadha. Namni Walloo keessaa bahuus hin danda'u seenuus hin danda'u yeroo ammaa kanatti nyaati haalli rakkoo nyaataa akka waan nyaatanillee hin dhiyeeffanne rakkoo adda addaa keessa jirti jechuudha godina teenya tuni. Furmaanni godina keenyaa kanas hanga irraa nu dhibaa jira. Garuu waggoota 5 kana keessaa kan rakkoon biyya sanitti uumamuu eegalte magaalaa 8 Makkanna irraa eegaltee Dawwee Jiillee Wasan Qurqur iddoo adda addaa kanarratti rakkootu lolaa heddummaa lolaa godhuudhaan waan shirri uummata Oromoo Walloo irratti hojjetamaa jiru. Wanti kun har'a dhaabbata boruu dhaabbata jechuudhaan namoota 1000 lakkaawaman nurraa dhumanii jiranii namoota 1000 lakkaawaman gara biyya alaa deemne jechuudhaan dhihana bishaanitti dhumuudhaan dhihana qurxummii ta'anii jiranii namoota 1000 lakkaaman kan mana hidhaa jiranii kaan immoo biyya san nufuudhaan biyyarraa bahanii jiranii dargaggee doorsisuudhaan gara mana hidhaatti maqaa adda addaa irratti baasu moggaasuudhaan godina teenya san laaffisanii shira akkanaa kana rakkoo akkanaa kana irratti uumamtee jirti biyyi teenya. Hanga ammaa garuu qaamni tokkollee ka dubbataa fi miidiyaan tokkollee ka dubbataa fi jiru hin jiru.
naannoo kutaalee Oromiyaallees eegalee Amnistii International adda addaa mirga dhala adda addaa kanarree rakkoon kun wanti ragaan uumame tokko osoo ijaan arganii osoo gurraan dhagahaa jiranii waan kana maaliif akka ukkaamsuu barbaadan hin beeknu. Haa ta'u malee garuu nuti rabbuma qabna. Hanga ammallee Oromoo Walloo loluma keessa jira. Fakkeenyaaf namoonni karaatti barsiisotni Oromiyaa irraa dhufanii gara godina teenyaa barsiisuuf imalan karaatti eeguudhaan waraqaa eenyummaa isaanii san yoo argan waraqaa eenyummaa isaanii san irraa godina saba Oromoo Walloo ta'uudhaan barsiisaa aanaa Daawaa Caffaa barsiisaa aanaa Arxummaa Fursii kan jiru irratti makiinaa irraa buusuudhaan haala sukkanneessaa tan qeeraa qalmaa qopheessuudhaan jechuudha. Dhala Oromoo ta'uun qofa yoo maqaan kan kee Oromoo taate takkaan dhala Oromoo takka yoo taate takkaan immoo waraqaan eenyummaa hanke kan godina sanii yoo taate makiinaa irraa buufamtee ajjeefamuudha. Carraan Oromoo Walloo irratti amma kennamee jiru. Barsiisota sanillee barsiisoo baay'eetu karaa kanarratti dhume barsiisota baay'eetu ukkaamsamee jira. Kan harka diinaa keessa jiranillee ni jiranii. Warroota isaaniitiin walitti kan bilbilaa jiranii. Haala kanaan qabeenya Oromoo Walloo kan akka konkolaataa FSR'oota makiinaa Hiluuksii kanallee guuranii gara qaamna faannootti fe'amanii jiranii. Haala kana akka uummata jiraatu gaafiin Oromoo Walloodha. Gaafii lubbuun jiraachuuti malee gaafii takkaan mirga takkaan dinagdee takkaan biyya weeraruu miti. Hulaa isaanii itti dhufan malee hulaa ittiin dhaqne. Kaampii Gondor irraa ijaarameeti kan sadee makkannaa wasan qurqurru karra jajjabaa Caffaa Dawwee haala kanaan kaampii qubachiisuudhaan uummata saamsisuudhaan uummata san laaffisanii godina san keessaa baasuudha yaaliin kan godhamaa jiru jechuudha. Hanga ammaatti qaama sadiini kan lolamu. Qaamni sadi suni tokko qaama karaa waraanaatiin uummata laaffisuudha. Qaama karaa beelaatiin karaa cufuudhaan gabaan akka bittee hin gurgurre dhorguudhaan uummata laaffisuu irratti hojiin hojjetamaa jira jechuudha. Hanga ammaatti garuu uummanni Walloodha biyya sanarraa hin buqqa'u biyya ofiis gad hin dhiisu sodaanis hin jiru. Hanga danda'e lolee ofirraa ka dhumus dhumee ka ajjeesus ka hafes bilisummaadhaan jiraatu barbaada jechuudha. Biyya ofii tana namni kamiyyuu gad dhiisuu hin barbaadu. Haa ta'u malee garuu carraan isaadha manaa gadi akka hin baane yeroo ammaa kana kan irratti hojjetamee jiru jechuudha. Manaa gadi bahuu hin dandeessu. Fakkeenyaaf Axaayee Sanbatee seenuu hin dandeessu. Sanbatee Shawaa Roobii dhuftee waa bitattee galuu hin dandeessu. Kamiseerraa Caffaa dhufuu hin dandeessu. Wal keessa deemuun socho'uun hin jiru jechuudha. Konkolaataan geejjibaa dhibbatti dhaabbatee jira. Bultii 20 aduun har'aa jechuudha. Bultii 20 guutuu karaan kun cufamu jechuun uummata kana waan nyaatu bishaanii fi waan dhugu irratti cufu jechuudha. Waan jireenya meeshaa isaa bitatanillee meeshaan seenu hin jiru. Meeshaa achi keessatti haftesan 1000 kan bitamtu meeshaan takka zayitirraa eegalee jechuudha. Uummanni keenya yeroo ammaa kana cunqursaa cimaa cunqursaa addaa kan hin taa'amte irratti taa'aa jira. Inni lammaffaadha Oromoon miliyoona 60 yeroo jennee walirratti lakkaawwannu kana miliyoon Oromoon kutaa 10 takkaati jennee yeroo lakkaawwannu Oromoon kutaa 10 takkaa kuni Oromoo Walloo dabalateeti. Garuu siyaasa ittiin oofuu qofaa fi Oromoo Walloo kan hanga ammaa Oromoo Walloo jedhamee harki dhaamuuf sanyii harkituu jedhanii harka dhahuudhaaf wanni takka Oromoo Wallootiif wanni bu'aa fides hin jiru. Qaamni Oromoo ani Oromoodha quuqama qaba jee tokko qaama qondaalota mootummaa Oromiyaa irraa tahee qaama amantaa musliimotaa irraa illee tahee Oromoo Walloodha. Inni tokkoffaa Oromoodha inni lammaffaadha musliima amantiin isaaniillee jechuudha. Haa ta'u malee wanti nuti immoo qaama kutaalee Oromiyaatiin wal qeeqnu hin jira. Uummata Oromoo hawaasa osoo hin taane warra aangoo gubbaatii fi warra qondaalota mootummaatii fi kan akka mootummaa naannoo Oromoo qeeqa guddaa irraa qabna. Maaliif hamileen wanti nu cabde fakkeenyaaf yoo jennee karaan yoo dhufanii uummata keenya saba kiyya jedhee nuuf dhaabbatuu baate diina nurratti qallabuu hin qaban jechuudha. Fakkeenyaaf Faasil Kanamaa kan jedhan Gondor deemee mootummaa naannoo Oromiyaadha miliyoona 100 gargaarsa godheefii jira. Itti aansuudhaan immoo bulchiinsa magaalaa Finfinneedha Adaanech gara sababa lolaatiin jechuudhaan naannoo Amaaraatiif kan miliyoon lakkaaman gootee jirti. Manni maree majlisaa Oromiyaadha akkuma kanaan Walloo Kamisee keessaan dabarsee miliyoona 67 uummata Tigraay godheefii jira. Itti aansuudhaan immoo abbootiin qabeenyaatii fi oppidiyoon mootummaa naannoo Oromiyaa keessa jiran walitti gargaarsa qabuudhaan gara Tigraay Kamiseerraan dabarsanii erganiif jiran jechuudha. Kuni nuti akka keenya akka Oromummaatti hamilee baay'ee nu cabsa. Hamilee nu cabdus garuu jabinallee nuu kenna akka wal barruulee nuu godha jechuudha. Yeroo aangoo gubbaa koran qofaa kan Oromoo miliyoon 60 jedhanii lakkaawwatanii yeroo
masalan muka tokkotti koran qofa kan Oromoo Walloo kana lakkaa'atanii maaliif yeroo rakkinaa kan bira hin dhaabbanne kan jiru tokko komiin keenya yeroo rakkoodha karaa akka amantaa musliimaatis gaafa Oromoon gara Gondor gara naannoo Amaaraa gara Finfinnee keessatti musliimi tokkollee du'e majlisa irraa qabee ibsa baasanii inni Walloo Oromoo keessatti dhufu kun immoo amantaanis musliima maaliif ibsi waa tokkollee quuqama hin argamne karaa majlisootaatiin karaa musliimotaatiin yoo dhugaa dubbanne karaa amantiitaatiin jechuudha. Karaa Oromummaatiinis immoo maaliif miidiyaan tokko gabaasuu dhimmi Oromoo Walloo maaliif hin quuqamne faarsuu qofaadha Oromoo Wallootaadhaaf kan wanni jechaa jiru. Wanti kun hangami takkaan yoommoo Oromummaa keenya lakkisin Oromoo miti jedhanii saba biraatti kan gurguramnu ta'an durumaanis akkasuma kan jechaa jiranii እናንተ ኦሮሞ እኮ አይደለም ጀሩምቲ ነው እንጂ ሱኒ ወሩምቲ አማራ እነ ኦሮሞ ኮንስ አከሱመ ሰነ ጫለሳ ጅረን ጀቹዳ እናንተ ልዩ ብሔረሰብ ናቸው ኑንጃቲ ከኑ ፋርሰን ልዩ ብሔረሰብ ከንጃም እንጅሩ ኦሮሞ ወሎ ኑቲ ኦሮሞ ወደ ጀኔቲ ከፈልማ ጅሩ ኑቲ ኦሮሞ ጀኔቲ ከፈልማቻ ጅሩ ጀቹዳ ልዩ ብሔረሰብ የሚባል ነገር የለም ልዩ ብሔረሰብ ሰብኒ አዳ ከሚ እንጅሩ ማቃ ከና ከንዱራን ነው ከነ ጀቹዳ ሰብኒ አዳ ሱኒ ኤኝፋ ከንጁ ምቲ ኑቲ ኦሮሞ ወደ ሰባ አዳቲ ምቲ ሃንጋማ ከነትረት ዱማ ጅሩ ኦሮሞ ወሎዳ tokko oromummaadha tokko islaamummaadha waan kana walqaxu bara waggaata meeqa mootummaan kamiyyuu kan biyya Itoophiyaa sana bulchaa dhufu lola kaabaarraan kan eegalu lola kaabaa fakkeenyaaf Teedros irraa Yohaannis irraa kaasee hanga mootummaa Teedros Yohaannis Atsee Teedros Haayile Sillaasee Milinik Mange Mallasa hanga mootummaa biyyiillee lola kaabaarraan kan eegalu uummata karaa walloo kanarraan jechuudha. Fakkeenya lola kaabaa fi uummata TPLF fi qaama federaalaa yoo fudhanne walloo eddummaa lolaa godhan jechuudha. Maaliif karaa biraatiin maaliif hin galchine lola kana lolli kun karaa biraarra maaliif hin taane karaa Affaariin dhiisanii karaa naannoo Amaaraatiin godina teenyarratti akka lolli sun eddummaa ta'u qindaa'e. Sababuma saniillee diroonni rukutaa ture sunillee uummatuma keenyarratti kan bu'aa ture gara nama 100 oli akkuma siif himu iddoo fi ragaa dubbachuu ni danda'a. Baalcii, Jawwahaa, Sanbatee, Wasanqurqur, Qorroo Xorosiina, Luugo, Burqaa Bunaa, Mataa Horaa, Qajimaa baha kanatti diroonii yeroo 5-6 oli kan bu'e namoonni 100 fi wahi dhumanii jiran yeroo san ragaadha. Kan itti dubbadhu barbaade yeroo sanitti godina teenya keessa qofatti diroonii sun maaliif faayidameedha haa ta'u diinaa fi nama hawaasaatu walitti makame jedhamee sababa godhachuudhaan lola walloo eddummaa lolaa godhamtee jirti jechuudha. Garuu waggaa 5 kana canalla hamilee uummata Oromoo Walloo barattoonni hin jirani barsiisonni akka achi seenanii hin barsiisne godhamaa jiran Shawaarobitti qalamaa jiran keellaa qeeraa qalmaati kan godhamtee jirtu Shawaarobii iddoo Armaaniyaa jedhamtutti Haxaayyee ammas iddoo Hora kan jedhamtu Birqituu takkaan Hora Firraaj yeroo jedhin Laanyaa Haxaayyee fi Kaarraqorii fi Haxaayyee jedduudha iddoon qeeraa qalmaati. Inni lammaffaadha lolli kun guutuun akkan irratti labsame akka barattoonni barnoota godinni saba Oromoo Wallootuni akka barattoonni illee akka hin baranne sababa lolaatiin barattoota meeqatu bara kana barnoota hin galmaahin barnoota dhiisee kan biyya ambaa biyya Oromaatti bahee jiru barattoota meeqa walloo kan cabsuuf irratti tilmaamame qabeenyaa fi maallaqa qofa osoo hin taane qawween qofa osoo hin taane barnootaanis ikoonomiinis sababa lolaatiinis wanti kun guutu hanga ammaarra itti fufee jira ammallee immoo kan caala ka darbe caala kan nutti dhufaa jiru jirtu nurratti hammaata jechuudha ka darbe caalarra kan itti deemaa jirrutti nutti hammaata garuu hanga ammaallee sagalee uummata Oromoo Walloo kana kan ukkaamsaa jiru tokko diina caalu diina nu fakkaate nuti Oromoo jedhee caljuu kanarratti kan aarintii qabna diinaan ifa diinaan wallolta inni diinaa suni ifa waan bahe tokko diinaan walloluudha. Ka dhaamsa kanan qaba Oromoota Wallootii fi ammallee kan biraa kan hin dubbanneen baay'eetu jira. Inni lammaffaadha hidhamtoota ijoollee warra Saawud Arabiyaa keessatti illee irra caallee dhalatoota Oromootii fi dhalatoota lammii Itoophiyaati. Garuu haa ta'u sagalee maaliif akkanatti ukkaamsame kan ijoollee sanin dubbachuun barbaada. Maaliif yoo jette yeroo rakkoodha warra biyya alaa Saawud Arabiyaa kanarratti nu iyyaa jiran qaamni majlisaa irraa eegalee qaamni biyya Itoophiyaa warri biyya Itoophiyaa jettuutani maallaqa warra ijoollee Saawud Arabiyaa ittiin hojjetteen televezyiinii fi miidiyaa kan laaluu baran sanii achi uffataa hin barre dhugaa dubbanne jechuudha maallaqa Saawud Arabiyaa irraa argamte sani kan har'a
akka kanatti jiraatanii waan fedhan nyaatanii uffatanii ijoollee warra Saawud Arabiyaa dalagatanii biyyatti erganii uummata isaaniitiif karaa gargaarsa masgiidaatiin karaa uummata rakkateetiin warra beelhellee kan garee hidhee masgiidallee kan waan adda addaa jaaru uummata warra Saawud Arabiyaatti hidhaa jiran kana maaliif garuu sagaleen isaaniillee akka kanatti mana hidhaa keessatti guyyaa takka nama 10 nama 30 nama 7tu dhumaa jira waggaa 5 waggaa 6 waggaa 3 kan hidhametu jira furmaan uummata Saawud Arabiyaa ijoollee hidhamte irratti maaliif hin dubbatamne dhaamsa kiyya akka kabiraallee ittiin fufaan eegsiste obboleessa keenya carraa kennuun barbaada galatoomis injaa qubee TV ammallee itti fufa gara fuulduraa bareedadha dursoo rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ummata walloo khalqe ammas ummata walloo akka shirriitti deemaa jiruun ummanni walloodha rabbiif jecha har'aas hin jira magaalaa fi baadiyyaa isaa keessa kanatti aansuudhaan jala bultii ji'a kabajamaa ji'a namni biliyoona 2 oli itti hordofuu hawaasni muslima aalamarra jiru ittiin soomanu ittiin kabajatu ji'a ramadaanaa baga rabbiin isiniin gahe jechuun barbaada hordoftoota qubee TV warra muslimaatiin khajalqaba qubee TV'n dhimmi kuni dhimmi hawaasa walloo dhimma kiyya dhimmi walloo dhimma kiyya na laallata jedhee irra deddeebi'ee dhimma walloo kanaaf sagalee ta'uudhaaf hawaasa bal'aa biraan gahachuudhaaf dhimmuma wallootiif anaa fi obboleessa kiyya Sa'iid ittiin affeere qubee TV galateeffachuu barbaada maqaa kootii fi maqaa hawaasa walloo ani kuman sila sinin jedhe dhalataa godina addaa walloo kamisee aanaa jillee dhumuuga amma kaa bulchiinsa magaalaa ta'e magaalaa Sanbateeti magaalaa Sanbateerraa kaafnee ani waggaan kiyya waggaa gara 26 yookaan 25 waggaan kiyya waggaa kana dhaloota kiyyarraa kaasee lafti tun teenyummaadha ani kanan beeku abbaan kiyya lafti tun teenyan beekaa akaakayyuun lafti sun teenyan beekaa akaakayyuu fi abaabuloo fi abaabayyuun keenya lafni suni lafaa fi lafee teenya ta'uu hin beeka lafa teenya ta'uu dhibbaa dhibbatti warri hin beektuuf irra teenya malee osoo gonkumaahu lafa isaanii taate lafa ormaadhaa ergisa maal godhura ta'a oromoon in ergisa malee ergisarra taa'ee hin beeku oromoon ni nyaachisa malee namarraa nyaatee hin beeku oromoon yoo namtichi boohe waliin boohaa yoo namichi gammade waliin gammada aadaa sirna oromoo sana beenna jarri nu cabsuudhaaf waan hin taasisin hin qaban jarri kami gaafa jarri jennu isiniif haa galtu oromoo finxaaleeyyii naannoo amaaraa kan maqaan isaa faannoo kan maqaan isaa abinni kan maqaan isaa gimboo sabatti kan maqaa jijjiirratee sirna minilik sassoosuudhaaf sirna aatsee darbee aatsee limna dingil galaadiyoos teediroos yohaannis isaan nama dhiiga namaatiin soorachuu bare nama dhiiga namaatiin quufuu bare yoo dhiiga ilma oromoon buusin nama jiraachuu hin dandeenyu jedhee ummata of yaadu seenaa dur deeffachuu warra barbaadan warra dur nu cabsee har'as nu cabsaa jiru borus nu cabsuu barbaadu seenaa dur nama deeffachuu barbaadu jira oromoon miliyoona 60 olii sirni sun naan laallatu sirni sun bakka naan bu'u sirni sun naan hogganu jedhee ofirraa mulqee jira ofirraa mulqinaan ammas tattaaffatee mucucaataa ka'uu jira eessatti ka'aa jira wallorratti ka'aa jira hamma inni lafaa dhidhiitatee ka'u diinni kun shirri kun shororkeessan kun haga lafaa ka'u maaf ijaan laalama ma tarkaanfiin irratti fudhatamne hunda dura nageenya hunda dura tokkummaa hunda dura nageenyi wallorratti cabaa jiru kun maaf ijaan laalame Desi kiyya kaasee jira jechuuf waan garaagarummaa keenya fi mee garaagarummaa jaraa sinitti himu garaagarummaan isaaniidha nu cabsu nu qalu nu hidhu biyyaa nu arihu nu sakaalu wal nu jibbisiisu waan nyaannu waan dhunnu nu dhabsiisu adabbii ilmi namaratti hin geessifne nurratti taasisuudha maaf kana godhan oromoo waan taaneef
maaf kana godhan islaamaa waan taaneef malee lafa isaaniirra deemnee lola bannee hin beennu itti wal jaarree hin beennu akkamitti jara cabsinaan itti wal jaarree hin beennu maaliif kanan goone Oromoon gadaa qabaa gadaa isaatiin bula Oromoon amantii jala deemu amantii qabuun bula Oromoon mootummaa jalaan bahu sirna mootummaatiin deema adeemsa mootummaatiin deema biyyattii waan sadi malee waan hin bulleef Oromoo Walloo akkuma Oromoo Oromiyaa wal fakkaataadha aadan isaa amantiinis amantii isaatiin jabaadha biyyattiin akka nama sin jedhe gadaa yookaan abbootii gadaatiin amantiidhaan seeran kana caala biyyi feete hin bultu aalamarra deemii ilaale jarri immoo gadaa hin qabu amantiin isaanii amantii sheeka ajjeesi masjida imaama masjida ajjeesu jiru amantii isaanii yoo ta'e itti fuufan sunna isaanii guuttatan osoo amantiin deemanii kanan godhan gadaan osoo deemanii kanan godhan safuu osoo qabaatanii seera mootummallee cabsanii jiran seera kana sadennan cabsuudhaani gaafa amaamota dhahan gaafa nama karaarra deemu nama darbuu uffatu Oromoo ta'uudhaan mattaawoqaa yookaan waraqaa eenyummaa isaa ilaaluudhaan rasaasa rukutuun dabala amtumameen jira magaalaa Makkannaa keessatti awwala lolli ka'u dura shirri kuni tuttuqqiin inkaa salaamteen isaan irratti godhan galma ga'uu fidinnaan maaloo goone jedhan walgahii godhanii falli keenya cabsinee Oromoo waloota dhibbisee humna addaa naannoo Amaarattii fi faannoon kun wal gurmeessee cabsinee seenuudhaan maal godhuu qabna jedhan imaama masjiida ajjeefnu malee falli hin jiru jedhan gaafa lola nurratti jalqaban waan dhiheenya ani idimee kiyyaan umrii kiyyaan argine isinitti himaa jira jetteeni miti sheekicha ajjeefnu malee falli hin jiru jedhan hayyaa jedhan sheekicha ajjeessan joolleen teenya dhufte sheekichi maa du'e sheekicha qarbatu reenfa kaasan sheekicha qarban nama nutti dhufe ofirraa deebisan sheeka ajjeesan shani ajjeefne jammalee sheeka ajjeefne jan miidiyaa jara hordofaa miidiyaan isaanii kijiboo isaan kijiboo gaggeessan isaanii kijiboo dhaabni isaan hordofan kijiboo shororkeessitoonni faannoo kijiboo ummata kijibarraa bilisan bahin ka ummata maqaa otoo maqaan qabaatiin maqaa ofitti godhu ummata osoo maallaqaan qabaatiin maallaqa ofitti godhu osoo ummata gootummaa osoo hin qabaatiin gootummaa ofitti horuudha sheeka ajjeesu silaa har'a salphina ture isaaniif biyyattiif salphina ture masjiida gubuun salphina ture masjiida 25 har'a kan majlisni federaalaa ta'ee kan naannoo ta'ee kan godinaa ta'ee irraa callise majlisa irra deemnee laalloo fi keenya masjidni nuti irra deemnee laalle masjida 25 oli masjida gubuun maaltu fide amantii kamtu isaan ajaje hin jiru jarri shororkeessummaa oofaa jechuu har'aas boruus sirna dur deeffatuu barbaadaa jechuu maaliif sirni dur isaanidha jala murtanii wanni beekuu qabdan yaa Oromoo ka hubatte irratti itti xinxaltee kan laaltu yaa Oromoo kan hubatin ilaalchi jaraadha maali ilaalchi jalaa aande Itoophiyaa aande ቋንቋ aande ሃይማኖት kana jechuun sabaaf sabalammiin Itoophiyaa keessa 85 ol jiru hin jiraatu amantiin akkasuma immoo meeqan lakkaa'umu dhibbataman lakkaa'umu hin jiraatu namni tokko afaan keenya deeggare amantii keenya deeggare namni tokko sirna keenya jala deemuu qaba jechuudhaaf walloon kana dide kana dinnaan dhumate kana dinnaan beelahe walloo sirna nafxanyaa kana jala hin deemnu jechaani eenyummaa ofiidhaa hin jijjiirradhu jedhe maqaa ofii jijjiiruu dide biyya ofii jijjiiruu dide asfaaltii mataa isaanirraa kaajatanii of fedhan ishii dabra bira hantaana asfaaltii biraadhaa Oromoon akka nuu baasu Oromoon ammaaf qoonqoo teenya akka nuu qaqqabu nageenyoo buufame nu buufame nageenyicha akkuma nafxanyaan kun har'aas boruu sirriba nutti dhaba kana Oromoo akka tahee nu gargaaruu qaba akki tahee gaafan isin jedhu dachiis keenya haga samii lafti keenya eenyurraa hun fudhanne abbootii keenya irratti dhaalan isaan tun dhufee ummata sabaan Amaaraa nu kee qubsiisee lafa jiituu qabatanii maddi amma hora jamtu diido jamtu maddi allaala jamtu lafa jiituu irraa osaantu jira ummanni keenya ummata lafee ummata hoqotame humdhaan oomisharraan arganne ummata yoo irratti tiffate margi irraa hin argamne ummata sanarra jiraatee eenyummaa ofiitiin rigaa ofii rigachaa ummata jiraatu lafa jiituu isaantu qaba isaanumarraa bitaa jirra isaan shunkurtii isaanirraa binna Oromoo shunkurtii oomishuun beeku Oromoon barbarii oomishuun beeku Oromoon naannawa keenya jiru aannan qofa si obaasa ofii isaaniitii maallaqa quufanii FSR bitatanii abbaa duulaa bitatanii nurratti bookkisiisan
warra sirna alarraa fi keessaa fuudhan nutti babbahu. Kanaaf haalli amma jiru haalli walloon kee jirtu Gazzaa jettanii Gazzaa lammaffaa nutti hin baasina. Qaama keessan, dhiiga keessan, lafee keessan walloon. Gazzaa jettanii postataa ooluu keessanirra dhuftanii akka Gazzaan hin ta'in san akka hin taane nu godhu. Dhuftanii maallaqa nuu kennu. Gaafa nu bira dhufame nu faarsaa ooluun nuyi faayidaan qabu. Jarru nu beetti bar nama faarsuun beekna malee jarru nu beetti. Oromoo Walloo eenyu akka ta'e hin beetti bar. Eenyu akka achitti dhaqee cabe hin beetti. Dawwee 984 dura eenyu akka achitti cabe hin beetti. Jara warra kaaba cabe. Sagara biyya Amaaraa gara Gondar kana keessatti eenyu akka cabe hin beetti. Eenyu akka cabse hin beetti. Nuti gootittiin teenya akka isaan cabsite hin beekan. Ofiif du'ee, ofiif maraatee, ofiif maal godhee hin beekan. Gootummaan nu beekan. Nama faarsu hin beekan garuu. Kanaaf isaanuu nu beekani. Isin warri immoo dhiiga fi lafee keessan taane kan dhufa Ramadaana, kan dhufu beela. Beelli immoo waa sadii hin qabu. Beelli waa sadii hin qabu obboleeyyan. Tokko hongee yookaan bonaan. Tokko lolaan. Tokko immoo inni guddichi nageenya dhabuudhaan. Sini galemii kanaan waan namatti dhufuuf lollichi waan irratti deddeebi'eef bara 5 gamta nutti biqilee jira. Lolli naannawa keenyatti biqilee jira. Siidaa dhaabbatee jira lolli. Bokoon bakka biratti bukeeffamu bokoon lolaadha. Namni bokoo beektaniimi bokoon lolaa bakka biratti bukeeffamu. Eeleen eessatti tolti? Walloo irratti tolchamaa jirti. Bokoo bakka biraatti tolfateeti bukeeffateeti raajitii isaatti goggodhatee qoraan itti baadhatee mataratti baadhateeti hin dhufa. Kana jechuun sii galee jira. Diishqaa baadhatee dhufuu jira. Kan kana caalan dubbadhu. Wanta gurguddaa bakka biraatti bitatee oomishatee dhufaa jira. Eessatti tolcha? Walloo irratti tolchaa jira. Eessa? Gosan Qurqur, Jawwahaa, Sanbatee, Makkanna, Artummaa Furs, Kaarra Qori, Dawwee, Kamisee. Hunda hulaa gadi gara Wallootti baaftu. Har'as boruus hin jenneen dubbanne malee lafti keenya kaara jajjabarraa haga burqaa baatee keenya. Yoo Rabbiin jedhe immoo Sameen Shawarraa haga Tigraay sheenu keenya lafti kunis. Seenaan waan jiruuf, maqaan waan jiruuf, ragaan waan jiruufi kanaaf uummata Walloo bira dhaabbadhaadha. Uummanni Walloo wanni isinirraa barbaadu gargaarsa guddaadha. Mee itti hiiqaa Walloo gaafadhaa, itti bilbilaa, qaaman dhaqaa, karaa isin deemsuun itti dhiyaadhaa. Hayyoonni, qondaaltonni naannoo Oromiyaa hundi keessanuu kan sabaan amantii waliin jiru nutti dhiyaadhaa isin jechuu kooti galatooma. Kadarbellee ummati hawaasa Oromiyaa warri biyya alaa jirus hanga danda'an ummati hawaasaadha baay'ee ni galatooffanna. Namni saba isaatiif quuqaman ni jiran. Nuyi amma komii kan kaasaa jiru qondaalota mootummaa irratti malee ummata hawaasa Oromiyaa irratti miti. Dabalata isaanillee ni galateeffanna. Haa ta'u malee gochi nuti tahame kana qofaa miti waa baay'eedha kan godhamuu danda'u jechuudha. Waggaa 5 kana gaa lolli karaa godina Walloo irratti uumame irra caala magaalaa inni jalqabaadha Wasan Qurqur baay'eedha kan miidhamte yeroo 2 oli mana yaalaa mana barnootaa baay'ee Wasan Qurqur miidhamte diina daangaa gubbaa jirti. Wasan Qurqurii itti aansee immoo jiillee karaa Dirric Allaala bakkee lolli baay'ee nama miidhamaa jiru karaa Baxxee Mararee gubbaa Waacuu karaa jiillee kana keessa Dulla Sadii Makkannaa keessa Jaarraa Waataa Qajimaa Arbuwaayyuu karaa Geeloo itti aansee gara Ittachaa iddoon kun iddoo heddummaa lolaatii fi iddoo yeroo hunda namni itti du'u itti dhumu Diidoo Caffaa Caqorsoo Cirrii Diimtuu karaa baateetiin immoo warra Waayyuu Sankooroo Burqaa iddoon kun iddoo heddummaa lolaa itti baay'atudha. Waggaa 5 kan hanga ammaallee lolli kun ittuma jira. Hanga ammaa yeroo kanaallee amma yeroo asirratti interview kana kennu lolli guyyaa 2 qofa dhaabbatee jechuudha. Qaamni uummata Oromoo hawaasa ka tissiteedha. Gaara Ittachaa, gaara Wasan Qurqur, gaara Gubbaa Waacuu kanatti diinaan kokkee wal qabee dhaabbatee jira. Jarri dishqaadhaan gama uummata lolti.
keenya kilaashii lolaa jechuudha. Garaagarummaan itti jiru xiqqoo faayinaansii gargaarsa waraanni itti bitamu kanneen sila komii Oromiyaa irraa kaase qaamni Oromiyaatii fi qaamni mootummaa naannoo Oromiyaadhaa gargaarsa mootummaa naannoo Amaaraatii kennamu sanii fi qawwee nutti bitatan. Oromoo Walloo yeroo ammaa kana waardiyyaa kutaa 10 takka Oromoo kutaa 10 takka taatee eegaa jirti jechuudha. Yoo dhugaa walitti himne dhugaan hin qallatti malee hin cittu. Waardiyyaa kutaa Oromiyaa taatee eegaa jirti. Garuu hangam nu beekame yoo miidhama keenyallee yoo nu beekame akka Oromummaatti kan jiru malee har'a Oromoo Walloo waan luka takkaan dhaabbatee kiraanchii luka takkaan rasaasa ofirraa diina ofirraa lolaa jira. Harka takkaan qonna qotataa harka takkaan diina ofirraa lolaa jira. Yeroo lola karaa tokkoon itti banan karaa Affaariitiin ajandaa itti uumanii karaa Tigraayitiin lola eegalanii karaa Amaaraatiin qindeessanii hidhoo godhanii ummata san laaffisanii biyya san irraa baasuudha. Amma yeroo ammaa kanatti illee lolli kan lola caalu beela. Beelli akka meeshaa midhaanii karaa takka hin sheenneef akka karaa takkaan hin galleef ummata kana qawweedhaan nu dadhaban siyaasaanis miidiyaan kan isaaniiti miidiyaan nu caalanii ni amanna. Maaliif manni keenya gubateeti Onog Shanee Yaqqaaxxaloo jedhanii miidiyaaf kan gabaasan jechuudha. Dhugaa keenya garuu dhugaa ni qabna. Miidiyaadhaan nu caalan. Hanga ammaatti Yemilinik Zamachaa jedhanii artistoota Finfinnee irraa fe'anii iddoo Gaamilluu Intalee jedhamtutti waan ragaan mul'atu viidiyoo harka isaaniitii baate gaafa rabbiin isaan saaxilu viidiyoo akkasiisantu nama 37 FSR irraa gabbuusanii fixan. Nama dhume san keessaa namni tokko lubbuun hafee jira. Nama 37 san keessaa nama san dhiyeessuu hin dandeenye jechuudha. Haala kamiin akka baafame, haala kamiin ajjeefame, mana hidhaatii fuudhame warri ergamtuun diinaa kan akka kaabinootaatiin wal qabate ergamtuun diinaa kuni fuudhanii makiinaa gubbaa baasanii ajjechaan akka irratti raawwatamu namni uummata san keessaa lubbuun isaanii hafe ni jira jechuudha. Nama lubbuun isaanii hafe san gamte jiruuf ragaallee ni jira haala akka itti ajjeefaman. Itti aansee dhiyoon tana 15 akka har'aati magaalaa Shawaroobiit iddoo Armaaniyaa jedhamtutti barsiisota Oromiyaa irraa yaa'an gara godina teenyaa barsiisan nama 8 dhalataa godina Walloo nama 9 nama 8 waliigalatti qalanii bira darbanii reeffi isaanii magaalaa Sanbateetti awwaalaman. Kuni waan viidiyoodhaan ragaadhaan waan mul'ate wanti ragaan hin mul'atin kan viidiyoodhaan ijoollee viidiyoo kana waraabde ijoollee harkaa qabdu mana hidhaatiif kan ajjeefamanii jiran nama 100 meeqaatti kan as buuteen isaanii dhabaman jechuudha. Fakkeenyaaf mana hidhaa osoo seerri jiraate Iyyaasuu Muhammad kaasuu ni dandeenya. Mana hidhaa jala taa'ee mana hidhaatti seera jala to'annoo seeraa jala oolee namni to'annoo seeraa jala mana hidhaatii gabbaafame akka ajjeefame ragaan guddaan nu harka ga'ee jira jechuudha. Namni unkaan biyya Walloo tana keessatti gadi mana bobbaatee dhiisi mana hidhaatii gabbaafamee ajjeefamaa jiran jechuudha. Warroonni rakkoo adda addaa mana hidhaatii yeroo dhiyoo tana keessatti mana hidhaatii gabbahan ni jiran. Rakkoo mana hidhaa san keessatti irratti uumama haala kamiin akka uumama ragaa isaan irraa fudhatu hin dandeenya. Yeroo biraarratti jara san dhiyeessuu ni dandeenya jechuudha. Amma furmaanni Walloodha waan darbeerra caala kan nutti dhufutu nu miidhaa jira. Gara fuulduraa kan dhufu maaliif Oromiyaan kutaa 10 takka akka callisu dippiloomaasii addaa takkaan yoo Oromummaa walitti qabaatuu dhabne haala nuti diinaa wajjinu hiriiruu nu dandeenya. Uummata keenya bilisa baasuudhaa fi seexaan wajjinu hiriiruu nu barbaachisaadha kana booda jechuudha. Oromummaa lakkaatuu waan takka bu'aa hin qabu. Nuti Oromummaa kan itti beennu gaafa biyya keenyatti lolli binu yoo qawween takka nama dirmadhaa jedhame kan qotu dubartiin hin dirmatti dhiirri hin dirmata. Dhiirri bakka lolaa dhaqeef diina ofirraa loluuf dhaqe dubartiin midhaan hin qabdee deemtiif. Dhiirri tokko lolee tokko hin taa'u akka godina keenya keessatti jechuudha. Kutaaleen Oromiyaa kuni gaafa mataan dhahame jarri kan jechaa jiru waan naun ebaabuun inni mataalleen leelaaw qallaal nagarnu janii waaltaa irratti kan dhiifatan gaazexeessaa ka Jibuutiitti qabame sun eenyu maqaan isaati gaazexeessaa waaltaa TV irratti dhiyaataa ture san የኢትዮጵያ ስጋት የሆኑት የወሎ ኦሮሞን ማጥፋት ማጽዳት ግዴታችን ነው። ይሄ ካልጸዳ ኢትዮጵያ ሰላም አታገኝም። ጃኒ ፎከራቱ ነው ጀቹ ረጋዳ ቪዲዮስ እንጅራ አያሌ ጎበዜ ጋዜጣ አያሌ ጎበዜ ከዱበት ሰኒ ረጋዳ ወጅንጅራ ወመጀመሪያ የወሎ ኦሮሞ ማጥፋት አለብን ሌላው ገለባ ነው የረው ጀላን ጀልቀበ ሳን ከን ትበርባቸን ቃማ ኡመታ አዳዳን ሂደተ ከኦሮሞ ወሎ ሂደታዳ ኡመቶን ከራዩ ሂደታዳ ኡመታ ከነረቲ ሎለ ለፍሱዳን ላፍሱዳን ኦሮሞ ኩታ ኩታ ተካ ጫፍሱዳፍ ኦሮሞ ወሎ ቲፊ ኦሮሞ ከራዩ ረት ጥየፈተኒ ሎሊ ኩኒ ዋን ወጋሸን ቅንዳ ሂጅረ ይቹዳ ከነሞ እንዳርገውጭ ዝግ አካ ከንጀኒ ከነከ ኢሳት ቲቪ ከነከ ቅንዴሰመ ብይተነ አፋን ተካ አዳ ተካ amantii takka yani warra injifannoo waan saniin irratti moo barbaadu garuu
jaarraa 21 irratti wanni kun hin hojjetu amma itti garagalee garuma dhimma walloo haa deebi'uuti nuti amma rakkoon nuti keessa jiru dhimmi Oromoo walloodha kana booda kayyoo Oromiyaan nu wajjin hirmaatee diina kana ofirraa qolatu kan ta'u ta'e walii irratti hin galla ta'uu baannaan Oromummaa keenyas naannoo keenyallee Oromoo naannoo godinni saba Oromoo qofaatti naannoo ta'u gaafa naannoo taana jenneellee kaan dhaabni Oromiyaadha gaafa takka gabbahee walloon tiyya jee kan dubbate hin jiru maanifoostaa isaanii keessas hin jiru kutaa kaartaa oppidiyoon ni gurgurte jechuun walloo murteeti amma fakkeenyaaf raayyaa Matakkal walloo maanifoostaa warra qaama qondaalota Oromiyaa keellee hin jiru kan qaama walloon Oromoodha jee falmullee qaama paartii tokkollee hin agartu qaama dhiisneetuma maaliif yeroo walloon Oromoo kan jedhanii irratti hirmaatan gaafa qondaalota aangoo gubbaa bahuudhaaf jecha Oromoon miiliyoon 60dha walloo dabalateeti Oromoon kutaa 10 takkaadha walloo dabalateeti jedhanii yeroo san irratti foormii keessatti guutu yeroo aangoo gubbaa bahan dhimma kanaan ni cufu faayila ni cufu hanga aangoo gubbaa bahan maqaa Oromoo wallootiin ni falmatu erga achi bahanii faayila hin cufan jechuun faayila Oromoo walloodha carraan Oromoo walloodha kuni akka keessattuu amma wanti furmaata hin dhufa jee Oromoo wallootiif yaadu tokko Oromoo walloo tokkoffaa tokkummaa uumuudha yeroo ammaa kanatti addaan gandaan wal qooduunis maaliinis hin jiru duraanis nu biras hin jiru garuu ka darbe caala kan amma Oromoo walloo irratti hojjetamaa jirtu ulfaataadha yeroo ammaa kanatti jechuudha neetworkiin cufaadha bishaan cufaadha ibsaan cufaadha daakuun cufaadha korontiin ibsaan hin jiru cufaadha namni ummata kana maalirratti wanni kun shirri kun kana godhameen mootummaan federaalaa maaliif callisaadha inni jalqaba mootummaan federaalaadha nageenya buusuudha ummata irratti ummata hawaasaa yoo inni dadhabe Amnesty International kan akka Sabaawi Mabti Commission kan jedhamu ni jira ilma namaadha ni jira wanti sun ragaadhaan viidiyoodhaan dhiyeessuu ni dandeenya waan taamaa jiru nama beelaan du'aa jiru nagarin viidiyoodhaan dhiyeessina nama ante Oromoon shanene mintar Oromoon janiini yoo dhiiga Oromummaa hele firri kan kee Oromoo ta'e yeroo itti ajjeefamuudha jechuudha kana unkaan kana dhiisi har'a osoo miidiyaa fi takkaan saaxila humna waa tokko qabaanne waa meeqa ofirraa qalatu dandeenya garuu dura aananii ija siyaamsuudhaaf akkatti hin dubbanne akkatti wanni godhe gurra sitti duuchuudhaan shira kanatti hojjetamaa jira jechuudha ammalleedha warri Oromoo walloodhaa dhaamuuf tokkummaa fi humnuma qabnu nuti wal jabeessine maaliif yoo Oromoo kutaan Oromiyaadhaa Oromummaa walitti qabna jee hirmaatuun hulaan isaanii banaadha wanti dhorge hin jiru karaa gargaarsaanis yoo barbaachisaa ta'e qaamni federaalaa ummata Finfinnee irraa Saawud Arabiyaa irraa biyyatti galanii Finfinnee kana keessallee taa'aa jiran karaa ittiin galanii dhabanii namni tokko 20 kaffaleeti Oromiyaa keessa sheenee iyaalama jechuudha 30 40 namni madaahe karaa birrii 10 takkaati 20 kaffaleeti Adaamaa hospitaal dhaqanii yaalaman namni keenya jechuudha karaa birrii 10 takkaati asii sanbatee fi kamisee baateetti galuudhaaf birrii 12,000 15,000 namni tokko re'ee arabaatisseeti kan dhufe haala kanaan jiru ekonomiin kana caalan nuroo kutaa jiran hin jiru qaamni federaalaa akkamitti waan kana callise irra jalqaba nageenya buusuudhaaf namni tokko mana haadhaa fi abbaa isaatti galuudhaaf eegdota illee godhee fi karaa federaalaa kanallee balee fi akka namni suni eeggamtuudhaan galee bahu godhuu hin dadhabne jedhee nan amanani maaliif yoo barbaade qaama TPLF fi Tigraayillee dhaqeedha seera kabachiisee harka kennisiisanii jiran yoo dhugaa dubbanne haa ta'u malee godina walloo Oromoo tana karaa bananii ummati Oromoo walloo bobbahee akka galu godhuu hin dadhabameeti miti shiratu duuba jira shirri kun ummata Oromootiif illee ifa ta'uu qaba jechuudha rakkoo Oromoo walloo kana keessa jiru ummanni Oromiyaadha guutuun akka nuu dhagahamu akka biraan nuu geessan hanga ammaa toora Facebookaatii fi toora miidiyaa xixiqqoodhaan kan dubbachaa jirru miidiyaan guguddaan warri Oromoo qomoo kiyya kan jiru barbaadu sagalee ummata Oromoo walloo xiqqaattu wallaalaas hayyuus beekaas haa ta'u dabarsuun dirqama jechuudha yoo Oromummaa walirratti qabaanne dhaamsa kanan dhaamuu barbaada jechuudha kana booda yoo wajjin jiraanne yoo gargar hiinne Oromummaa gargar hiikkanne immoo nutillee naannoo addaa godhannee mootummaa hin barbaannu nama gadaan sirna gadaan bulu Oromoo walloo hanga ammaatu jechuudha bakka tokko qofaadha wanti nurraa hafu ibsaa fi karaa federaalaa karaa gurraacha kana nuti elmannee tissennee qosanneeti kan jiraannus nageenya barbaadaa fi kan kana barbaannu barnoota jibbineetii miti barnoota isaanis haa dhaabbannu minni barnaani wanni maan barsiifanna silkiidhaan barsiifannaahu maaliif nageenya barbaada nama 1,000 oli kan nu yaalaa dhumee jiru nama 1,000 oli kan bishaanitti deemee dhumee jiru nama 1,000 oli biyya kana nuuf feebe hayyoota barsiisota injiinaroota doktoroota artistoota sheekooliitu mana hidhaatu jira reefu keessaa ba'an sunuu koloshamanii bahan fiizika sammuu duraan qaban san irratti duubatti deebifanuudha kan bahu manni hidhaa namni hin beeka
Kanaafu rakkoo dubartootaallee kan hidhame jechuudha. Dubartii bakka maqaa waa takka ragaa malee waggaa 3 hidhaman mee ragaan isaanii maal hojjetan hin jiru hangamma. Kanaafu dhugaan ni qalatte malee hin dhokattu garuu amma kan hin dhaamu akka Oromiyaatti akka Oromoo tokkummaatti akka Oromoo miliyoona 60maatti kan dubbachaa jirru yoo Oromummaa kana rakkoo akkana kana tiyaansee uummati karrayyuullee kan nu caala sagalee awwaalamanii kan dhabamanii jiranidha. Dhumarratti ummata Oromoo fi Oromiyaaf ummata quuqama dhala ilma namaatiif qabaniif akka dhumne dhumaatii keenya isinitti himnee jirra. Akka rakkanne rakkina keenya agarraatis hin dhageessanii ammas dhaggeeffatuuf jettanii boruus hin dhageessanii hamma Oromoo Walloo furmaata argatu. Amma rakkinni hin jira jennee jirra. Rakkina irra deddeebi'aa dubbachuun rakkina fida malee furmaata hin ta'u. Gara furmaatatti isin fida. Furmaanni guddichi ummata Oromootiif Oromoo Walloo abbaa gadaa qaba. Gadaan hin bula jennee jirra. Abbaa amantii qaba. Namni ummataaf waa godhu hin dhabamne. Nama ummataaf waa laatu dhabame. Nama gargaarsan bira dhaabbatu dhabame. Karaan hin jiru yoo jedhames haalli hin dhabamu hin jira. Gaafuma karaan hin jiru karaan federaalaa karaan gurraachi cufaadha. Rakkina jedhamu lafa peestaa ummata gara naannoo Affaariirraa kaasee jalarraan gara mataa haraatiin dhufee Adaamaa seenutu jira. Akka sila obboleessi kiyya Sa'iid jedhe mataa nama tokkootiin mataa dhukkubsataa nama tokkootiin dama dhukkubsataa kafalamee kan dhufu ummanni kuni rakkinaaf maddii sanarraan dhufa malee waati toleetii miti. Lafa kiiloomeetira 300 caalu lafti kuni. Kanaaf akkaataa furmaataa ammas ummata keenya bira itti dhaabbattan hin jira. Abbootiin gadaa jiranii, abbootiin amantaa jiranii, hayyoonni Oromoo lolleen jiranii isaan dubbisuudhaan ummata keenya bira adaraa keessan ammas irra deddeebinee kan isin gaafannu waan kana. Gargaarsa garaagaraati. Nama qofaa miti amma kan beelahu loon hin beelahan akkaan isin jedhe loon qofaa miti kan beelahu nama. Beelli kun immoo dargaggeessan jedhu, jaarsan jedhu, jaartiin jedhu, dhiiran jedhu, dhalaan jedhu, xiqqaan jedhu, hoggana mootummaan jedhu, sheekan jedhu, darasaan jedhu wama dhiisuun qabu. Beelli gaafa bu'u nama miliyoon tokkoo ta'e miliyoon tokko irratti bu'a. Nama hakuma baaldhina keetii haguma baay'ina keetii sirratti dhufa. Immaanni waraansaa inni lolaadhaa nama dirree lolaa deemeti kan wareegamu kan ajjeesus kan ajjeesamus kun immoo abbaa filatoo hin qabu. Yaa Oromoo, yaa ummata keenya ummata bal'aa, yaa ummata gaafa nageenya wal farsaa oolu, yaa ummata gaafa nageenyi jiru jaalala fakkeessinee wal badhaasaa oolu, yaa ummata gaafa nageenyi jiru cidha wal waamaa oolu, gaafa nageenyi jiru eebba kitaabaa wal waamaa oolu. Yaa Oromoo bal'oo har'a Oromoo Walloo bira dhaabbadhu. Yaa Oromoo bal'aa atis bal'aa ofiin jettee bal'ina kee garaa bal'attee hin taa'inii bal'ina kee Walloo irratti agarsiifadhu. Sabummaa kee Walloo irratti agarsiifadhu. Fedhiin ati qabdu Walloof ta'uu qaba. Jaalalli ati qabdu Walloof ta'uu qaba. Gaafni kana isin jennu gaafa qaama keessan taane malee dhiheenyaaf yoo taate jarumaanuu walitti dhihaanna. Jarumaanuu daangaa waliiti. Kan nu bulchaa jiru huwayyuu isaanii maqaa isaaniitiin bulchiinsa isaanii jala jirra. Bulchiinsa isaanii osoo hin taane bulchiinsa waajjira isaanii jala jirra malee bulchiinsa seera mootummaa 106 tumate mootummaa Itoophiyaa jala kan jirru. Ollummaan isaanitti dhihaanna, bulchiinsan isaanitti dhihaanna. Qaama fi qalbiin garuu Oromiyaa waliin jirra. Oromoo waliin jirra. Oromoo waliin kan wal himannu, kan wal quba qabnu. Kanaaf maa calliftee raftee na laalta. Maa wayaa jalaan na laalta. Maa wayaa qallashuu jalaan na laalta. Wayaa gingilchaa jalaan maa na laalta. Maa manatsarii keessan na laalta. Maa makiinaa keessa teessee mustaata keessan na laalta. Maa ispookeedhaan na laalta. Maaf ija guduunfattee gurra guduunfattee akka waan hin dhagahii taate hin dhagahin. Akka waan hin dhagahin maa taate. Inni immoo funyaan qabdu maaf ajaan
achitti reenfi kee akkamitti sitti dhagahamuu dhabe ijoollee akka keetitti si keessaa deemee Oromiyaarraa kan dhumaa jiru Shawaroobitti kan qeeraa qalmaa kan ta'e si barsiisu Oromoo achiis Oromoon jira kaabarraa Oromoo qabna jechuudhaan isaan seenaa hin raanfanne seenaa dalaguuf achi dhaqanii du'anii seenaa hojjetan barsiisanii seenaa hojjetuuf ture ati maa calliftee yaa isa makiinaa V8 ooftu isa raavaafor ooftu makiinaa gurguddaa ooftu isa soofaa fi hamma karabaatii gittim gootee hidhataa ooltu isa kaayyataa ooltu yaa isa mana hoteelarra deemtee wal affeeraa ooltu caffaraa ooltu miliyoona 4-5 baaftee yaa isa sargi godhataa ooltu yaa miliyoona 16 gootee gibjaa alarraa keessatti wal baaftu isa bashannanaaf Dubaay wal ooftu isa bashannanaaf Suudii wal ooftu Kanaadaa fi Ameerikaa fi Austraaliyaa wal ooftu walloo akkamitti kuma dhibbata akkasirraa dhabdi ati har'a Oromoodha moositu moo Oromoo wallotu Oromoo miti ati har'a Islaamaa moo Oromoo wallotu Islaamaa miti mee isa kamiin dhaggeeffatte moo ummata miliyoona takkaa ummata faaraa gootee sagaleen isaa dhagahamuu dide gaaf tokko hin darbaaraa gargaartu mataa keetiif gaaf tokko darbee Oromoo walloo bilisoomee har'a onu bira dhaabbattuu dhabde yaa ilma walloo yaa ilma Xalahaa Jaafar yaa ilma Hasan Ammee Zarraaf akkanaan hin jenne har'a kana si barbaade boru gaaddisa waamamin sargi waamamin cidha waamamin akkan dhufne har'a waamamtee jirta kotta na bira dhaabbadhu ergaan koo guutuma guututti kana bar lafee xixiqqoo dhufe wallaahi kan keessa keenya nu boochisu nama cidhaaf guyyaan qabatetu du'e nama Suudiirraa har'a bu'etuun du'e jaarsatu du'e sheekatitti du'e haadha daa'ima qabdutti du'e mana gubate jarri akka nun dhiifne dokumentari garaagaraatiin isin dura qabnee jirra isin agarsiifnee jirra maaf nu laaluu diddan xeenaa isteeshinii guban mana barumsaa guban barumsa nu dhorgatan waan nyaanu nu dhorgatan maaf isin ijaa nu laaltan ija har'a isin nu laaltaniin tana boruu ijaa wallaala ishii dhumaa kanan dubbadhee isin irraa cufu Oromoon Hararii gaafa buqqa'e yookaan Oromoon Harargee Oromoo walloo qoodan qabu Oromoo Harar dhaabuu keessatti Oromoon tokko ilmaan Kuushi jenneeti kaabaa kibbaan labsine Harar dhufnee miliyoona wallaahi wabillaahi watallaahi yeroo sanitti guddaadha birri miliyoona 5dha abbootiin gadaatii fi geggeessan biyya keenya qabatee dhufe gaafa Dr. Muhammad Abduu biyya walloo bulchaa ture yookaan qondaala mootummaa naannoo Oromiyaa ture miliyoonni 5 har'a kuma miliyoona 20 miliyoona 30 sana baannee Harar buune akkuma Oromoon Booranni gaafa beelahe qonqoon hongen itti buute gaafa sitti dhaabbanne waan qabnu waan horiin nyaatu loon nyaatu gaalli nyaatu waan ilmi namaa nyaatu qabnee buune maaf har'a walloon buhin gaafan kana sinjoo hinaaffaa miti sunis akkuma dhiiga kee ta'e kun dhiiga keetiif dirmadhu jechuu kooti kanuma irrattan isinii gabaabsanii yaanni kootis kanuma ka dubbanne caala wanni taane rakkinni nurra gahe gadado nurra gahe waan dubbanne caala waan nu keessattuu hafetu caala ammaaf rabbi nurra hadhaabu waan ettanaati ammaaf tanumaan isinin jecha galatooma yaada xumuraa kiyya gaggabaabsa isiniif himaa irra caalaa waan garaatti nu hafe wayya kan jiruudha yaadi xumuraadhaa yeroo ammaa kana ammas rakkina guyyaa lamaa kana dubbanna guyyaa rakkina guyyaa torbee kana imaama masgidaatti illee torban daawaa kan godhu qutbaan kan godhamu torbee ilataawi zeenaa kan jedhanisan torbee oduu sanii kana haasaamuu qabu rakkoo amma keessa jiru irratti xiyyeeffannoo haa goonu kan jiru rakkoon amma keessa jiru ammallee ummati keenya akkuma diinaan kokkee wal qabee taa'ee walitti gaarrifatee jira jechuudha yeroo lama amma guyyaa sadaffaadha har'a guyyaa kana lolli hin jiru garuu shimbirroon si jedduun hin dabartu hin bittu hin gurgurtu hin qottu loon gadi baaffee tiffattu kamanaa qabdu daakuu midhaan fuuteeti dhagaarratti daakkatanii ka garbuu qabu mooyyeen tumeeti bishaaniin jiifatee nyaataa jira yeroo ammaa kanatti inni qawwee hin qabne mana namatti gurguratillee bitatu hin qabu inni biyya Arabaa isleetissate baajaajii gurguree diina lubbuu ofiisaa hambasuuf baajaajii gurguratee shugguxiillee bitatee diina ofirraa lolaa jira maaliif lubbuutu dursa lolli amma walloo keessa jiru dishqaa fi matrayyasiin nu lolaa jiran ammuma kana keenya ishii qabu kilaashii xiyyita takka nama lamaaf walitti buufateeti kan lolaa jiru yeroo amma rakkoon
hanga amma rakkoon darbe caala rakkoo amma keessa jirtu uummata keenya irratti caala. Rakkoon darbe karaan nagaan dhufa abbaan irree makiinaa galfatee abbaan irreedha abbaa fedhetti nyaatee bobbaasee makiinaas nyaata fichiisuu danda'a. Amma karaatu nutti cufame. Karaa waan nyaatanii ittiin geeffamne jechuudha. Inni tokko rasaasaan lolamaa jirra. Inni tokko beelaan lolamaa jirra. Inni tokko sagalee neetworkiitiin. Ati Finfinnee teesse ati Dubaay jiraatte adeera kiyya beelaheen jira kunoo bakka akkanaan jira naa ergi jechuudhaaf silkiin hin jiru. Neetworkiin jechuudha. Baankiin cufaadha. Yoo maallaqi si ergame bakka jirtullee dhattee bituu yoo barbaadde baankii sun cufaa tamiin birrii san baafattee tamiin biyya san keessaa baatee nyaatta jechuudha. Taraa bittee dhattee nyaattuun hin qabdu. Rakkoo akkanaatu keessa jira amma yeroo amma keessa jirru kana tokko rakkoo rasaasaan lolamaa jirru inni lammaffaa rakkoo akka nyaati hin sheenne karaan irratti cufamuudha. Inni sadaffaa akka iyyatee maallaqa ergisiifatee bakka bitatu dhaqee waa hin fidanne baankiinii fi neetworkiin cufaadha. Lola xiyyiita rasaasa sadii olii lolamaa jira jechuudha. Amma dhaamsi dhumaa kiyya kana rakkoon amma walloon keessa jirtu waa afran waa shanan kana caala yoo gadi baate qalamuu neetworkii sirratti cufamuu bilbilattee akka waan ergaa hin jenne sirratti cufamu baankii sirratti cufamu lola banuudha. Caffaroobit maajate wasan qurqur karra jajjaba axaayi shawaarobii gubbaa wacuuti salfii akkanatti taraa eegama. Dubartiin nyaata galgala warra salfaa eegutti kennite nyaati suni wafcoonii miti garbuu mooyyeen tumameetu bassoon saakkamee geeffafaamee jira. Rakkoo walloon hangamma irra jirtu ammallee akkanumatti jira. Furmaata silaa rabbi bira hanga dandeenye walitti iyyannee walitti tokkummaa walitti finnee qaama gargaarsa kutaalee abbootii qabeenyaatii fi warri quuqama islaamummaa jarri kun Oromoodha jarri kun Islaamaa dirqama ofirraa qaba juuf gargaarsi karaan gargaarsa qallaalimu wama qallaali jechuudha. Gargaarsa tokko yoo qabdee deemte ati meeshaa waraanaatii fi meeshaa eegdota gootee fi walloo miti asi Eertiraa isheenuu dandeessa. Eertiraa qofaa miti biyya ambaa biyya diina kee jirtu isheenuu dandeessa. Maaliif karaa nageenyaatiin haa ta'u uummata saniif yoo yaadde karaa nageenyaanis ta'ee karaa humnaanis ta'ee mootummaan xiqqoon qabdu ajjabee geessuu ni danda'a yoo dhugaa dubbanne. Kan nageenya buusu numaa fi si nageenya sabon buufna jenne walitti haasa'u walitti himuu amma irra caala kan ergaa darbuu barbaadu neetworkii Oromiyaa kutaa 10 sooshaal faayidamuu waan Oromoon quuqamni Oromoo bakka takka dhagahamtii argatu qaba. Takkaan iyyuu fi takkaan nama saniin lolaan nama salole irraa lolu nama inni beelesse yoo beele yoo maallaqa qabaate maallaqaan gargaaru yoo dandeettii lolaa qabaate dhaqee lolaan irratti hirmaatuu fi yoo dandeettii sammuu qabaate sammuu dandeettii siyaasaa qabaate dandeettii siyaasaatiin gargaaru Oromiyaa kutaa 10 neetworkiidhaan tokko ta'uudhaan irratti wal qunnamtii wal baruu informationii iddoo naannawa sanii waliin qunnamee haala saniin adeemsuun furmaata Oromoo guutuuti jeen amana. Keessattuu Oromoo walloo haa ta'ullee malee wal baruudhii fi informationii walii jijjiiruudha. Quuqamni kee rakkoon jirtu Oromoo walloo gaafatachi dhume inni asii biiraa qabatee mana takka ciffara sirbuu rafu tokko hin rafaa tokko hin gadda. Rakkoon keenya kana gaafa gaddinu wajjin gaddu gaafa gammannu wajjin gaddu sinitti dhiyeessee galatoomaan ja'a.